tamsaasa BBC kallattiin isin bira ga'u eegallee jirra. Har'a qabiyyeen suneeffanne Itiyoophiyaan xalayaa mana maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniif barreessiteen dhimma hidha haaromsaa irratti Masrii qeeqxe. Biyyi Misrii kun marii kana garaadhaan miti kan dhufan, fedhiidhaan miti kan dhufan jechuudha. Fakkeessuudhaafi. Ambaasaadder Diinaa Muftiitti deebinam. Sirba irra deebiidhaan hojjetamee namoota hedduu shubbisiisuutti jiru mee cimcim goonam. Yaa shungee mee cimcim goon yaa wayyaa koofoyyee yaa wayyaa keental yasa hittiin tattaraare. Isqayaas Mazammiree fi Daayirektara Viidiyoo Wallee kanaa Leencoo Fiqiruu dubbisnee harkaa qabna. Aleellaa boombii waggaa har'aa Ministeera Muummee Abiyyi Ahmad irratti aggaamamee fi odeeffannoo biroos gumeeffanneerra. Ani Hirphaa Gammachuuti. Itti dhiyaadhaam. Weerarri awaannisaa marsaa lammataa koronaa vaayirasii ta'anii yaaddoo guddaa biyyoota gaanfa Afrikaa ta'uu dhaabbanni ittisa weerara awaannisaa kan baha Afrikaa akeekkachiise. Waqtii gannaa kanaan wal qabatee weerarri awaannisaa marsaa lammataan miidhaa guddaa geessisuu malaa jedhamu dhaabbata ittisa weerara awaannisaa baha Afrikaatti hoogganaan kutaa ragaa fi odeeffannoo obbo Mahaaree Yohaannis. እንደ መጀመሪያ እንደነበረው አይደለም እዛ የመጀመሪያው akkasa marsaa duraa miti weerarri hoomaa awaannisaa marsaa duraa lakkoofsaan hedduu ture lafaaf qilleensa irratti tarkaanfiin ittisaa waan fudhatameef lakkoofsi isaanii hir'ateera haa ta'u malee weerarri marsaa lammataa kun hagam hamaa akka ta'e ammatti wanti beekame hin jiru weerarri hoomaa awaannisaa yoo mudatu waan hedduu balleessa kan miidhaa geessisu biqiltoota muraasa irratti qofa osoo hin taane waan hunda irratti waan ta'eef jechuudha wanta amma yaaddoo guddaa ta'eef ammoo waqtiin gannaa kun yeroo qonnaan bulaan midhaan itti facaafatu waan ta'eef midhaan biqilu kana balleessuu danda'a hoomaan awaannisaa kun awaannisni tokko midhaan giraama 2 nyaannaan awaannisni miliyoonni miidhaa geessisuu malu tilmaamuun hin ulfaatu hoomaan awaannisaa marsaa lammataa kun kallattii isaa gara kaabaa waan godhatuuf Itoophiyaa Eertiraa Sudaaniif biyyoota biroo keessatti midhaan qonnaan bulaan facaasu irratti miidhaa guddaa fiduu danda'a ገበሬው የሚዘራው እህል ላይ ትልቅ ጉዳት ሊያወርድ ይችላል Dhaggeeffattoota keenya BBC Afaan Oromooti kan hordofaa jirtanii oduun gaggabaabsee isinitti himama. Itoophiyaatti sa'aatii 24 darbanitti namoonni 115 koronaa vaayirasii irraa bayyanatan. Namoonni 185 haaraa vaayirasichaan qabamuu ministeerri fayyaa ibseera. Kanaanis lakkoofsi namoota amma yoonaatti qabamanii 4,848 gaheera. Poolisiin Keeniyaa uggura weerara vaayirasii kabachiisuudhaaf daa'ima ganna 13 ajjeese himatameera. Daa'imni Yaasiin Moyoo jedhamu fooddaarraan otoo ala ilaaluu darsaasa poolisiin dhukaaseen ajjeefame. Poolisiin kun balleessaan qabu jechuun mormataa ture. Himanni kunis wayita poolisiin biyyattii uggura kabachiisuu irratti humna olaanaa fayyadamuudhaan kumatamaa jirutti baname. Magaalaa guddittii Somaaliyaa Mogadishootti aleellaa boombii of wareegaan tokko balbala mana barumsaa leenjii waraanaa duratti qaqqabsiiseen lubbuun namoota 2 darbe. Badii balleessaan kun boombii of irratti dhoosuudhaan barattoota wajjin hiriiree gara mana barumsichaatti seenuudhaaf otoo yaaluu ta'uun ibsameera. Gattuun hidhattoota Al-Shabaab aleellaa kanaaf itti gaafatamummaa fudhateera. Weerara koronaa vaayirasii hordofuudhaan hojii dhabdummaan Afrikaa kibbaatti harka 30 qaqqabe. Sababii weerara veeteen walqabatuunis lammiileen biyyattii miliyoona 7 ta'an hojii dhabaniiru. Afrikaa kibbaa biyyoota Afrikaa weerarri dhibichaa hunda caalatti hammaate ta'uun ibsameera. Gara qabiyyee keenya sattaanutti yeroo ceenu mariin hidha guddicha Abbayyaa Itiyoophiyaa, Masree fi Sudaan jidduutti gaggeeffamaa ture osoo hin xumurameen Masreen dhimmicha gara mana maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti geessuun dogoggoraa jette Itiyoophiyaan. Ministeerri Ajaalaa Itiyoophiyaa xalayaa guyyaa kaleessaa mana maree kanaaf barreessanis Masreen mana marichaa dogoggorsiisuudhaaf socho'aa jirti jedheera. Baqalaa Toomaa dhimma kanarratti ministeera Ajaalaa Itiyoophiyaa Ambaasaadder Diinaa Muftii dubbisee jira. Xalaan nuti ministeerri Ajaalaa Itoophiyaa gara biyyoonni katabe tokko biyyoonni sadiinii bara 2015 kaartuum keessatti akka isaan itti wal ta'anii namni jaarsummaa yoo barbaade biyyoon sadiin walgaaniiti jaarsummaa dhaquu qabu. Jaarsas wajji filatuu qabu kan jedhu jira. Biyyi takka adda baatee akka Misrii amma goote kana jaarsa filachuu hin dandeettu seera cabsan jechuudha. Kan lammataa
Itoophiyaan uummata ishii uummata Misrii miidhuudhaaf akka waan baatetti uummata akka waan balleessuudhaaf hojjetaa jirtutti wanti kalaa hundi kijibaa jechuudha. Maal argisiisa kuni biyyi Misrii kuni marii kana garaadhaanii miti kan dhufan fedhiidhaanii miti kan dhufan jechuudha. Fakkeessuudhaaf uummanni alamaas waan tokko akka isaan hin amanne nagaa akka waan barbaadan fakkeessuudhaaf dhufan jechuudha. Wanni isaan immoo Security Councilitti galeessan wanti kuni tasgabbii uummataatiif uummata alamaatiif rakkoodha kan jedhus kijiba. Maaliif Itoophiyaan gara Itoophiyaatiin nagaan hiikna wanta kana nagaan hiikamuu hin danda'u waan jedhu qophii akkasii qabdi fedhii akkasii qabdi achirratti hojjetaa jirra jechuudha. Oduma kana hojjetaa jirru jarri kun ba'anii waan hin taane haasa'u keessa seenanii kun seeraan ala isaanis waan baasuu miti. Kanaafuu xalayaan ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa UN'dhaaf barreesse ejjennoo mootummaa gama Itoophiyaatiin waan jiru ibsuudhaaf jechuudha yaada Misrii irratti. Gara Itoophiyaatiin nuti yeroo hundaa nagaan wanta kana fixuudhaaf mariidhaan fixuudhaaf qophii cimaa Itoophiyaan akka qabdu. Lamuu wanti mootummaa Misrii wanti godhe seeraan ala akka ta'e. Gaafa koloniyaalizimiin tiriitii koloniyaalizimiin 1959 bishaan caalaa isaaniif kenne isee deebisanii Itoophiyaa irratti fe'uudhaaf akka barbaadanii. Kan immoo Itoophiyaan akka hin barbaanne. Kana hunda kan argisiisuudha jechuudha. Wanti irratti walii galuun dadhabame qabxiin ijoon maayinni walumaa galatti dhimma kana irratti immoo ejjennoon Itoophiyaan qabatteetti adeemaa jirtu maalidha ambaasaadar? Mariin kan ture hidhaa kana akkamitti guunnaadha waggaa dhufu kana. Teeknikalii wanta baay'ee irratti ol ta'anii jiru garuu liigalii wanta hafeetu ture. Teeknikalii wanta xumuramne ture ishee odoo haasaa jiru odoon xumuriin Misrii achi keessaa wanti kun kufee jira Itoophiyaan irraa eegaa Itoophiyaan akkasii maaloo waan jedhu UN faa deemuu maaloo kana jalqaban jechuudha. Isatu balleessa jechuudha malee piroogiresiin ture jechuudha. Gama Sudaaniin wanti jiru ejjennoon isaanii maal fakkaata? Sudaan kaleessa ministeerri haajaa alaa isaaniitis ta'ee ofiishaalonni isaanii biraaniyaan kaasaanitti dhaabbiin Itoophiyaa sirriidha. Misri immoo UN deemuun ishii sirrii miti. Seeraan ala wanta jedhu ibsa kennanii jiru. Sudaan kana baasuun ishii wanta yerootti barbaadamu jechuudha. Dubbi himaa ministeera haajaa Itoophiyaa ambaasaadar Diinaa Muftiiti kan turani. Kanumaan wal qabatee sanbataa fi dilbata darbees gareeleen marsariitii cabsan yookiin immoo haakaroonni biyya Misrii eenyummaan isaanii hin beekamne Itoophiyaa irratti aleellaa raawwachuu ejensiin nageenya odeeffannoo Itoophiyaa insaan beeksisee jira. Aleellaan kun marsariitii ministeera saayinsii fi teekinooloojii duraan itti fayyadamaa ture dabalatee marsariitiiwwan mootummaa fi dhuunfaa 18 irratti kan raawwate ta'uu daayirektarri olaanaan ejensichaa Kaffiyaaloo Tafarraa dubbataniiru. Baqqalaa Toomaatu dubbise. Ka'umsi aggaammii sanii Masrii biyya Masriiti malee eenyu akkaataa kanaan gurmaa'ee haleellaa akkasii kana akka raawwate hin beekamu. Warri haleellaa kana raawwate weebsaayitoota .gov.it jedhu ekstenshinii akkasii warra qaban kan mootummaa fi kan abbootii qabeenyaa biyya kanaa warra ta'an irratti xiyyeeffatanii haleellaa akkasii kan raawwatanii akkaawuntii banatanii achirratti piroopagaandaa maxxansaa turan yoosuma tarkaanfii fudhanneen haleellaan kun odoon babal'atin biyyattii irratti miidhaa odoon qaqqabsiisin dhimmichi akka fashalaa'u godhamee jira jechuudha. Maal jechuudha namni tokko haleellaa raawwate haleellaa saayibar seekuriitii jechuun maayinni miidhaan isaa hagam ulfaataadha sadarkaa biyyaatti hin ilaalu? Amma akka faashiniitti waajjiraaleen mootummaa sadarkaa aanaa sadarkaa godinaa even sadarkaa naannottis abbuma argeetu weebsaayitoota akkasii deeveloop gochaa jira. Deeveloop godhaniitis qixa sirriidhaan paarameetirii sekuriitii inni guutuu qabu akka guutu godhameetu deevelooppiin godhamu. Kanaaf qaawwa qabaa jechuudha duuban warri qaawwa kana beekan qaawwa saniin seenanii abbaarraa fudhatanii tabbaa itti ta'u wanta fedhan irratti maxxansu kun immoo psychological warfare isa jedhamuu fi itti fayyadamuu jechuudha. Kuni kanaan qofan dhaabbatu siistamoota biraatittis tatamsa'uudhaan maallaqas hatuu danda'u jechuudha. Qabiyyee namaatis hatuu danda'u. Gara kominikeeshinii saniin penetrate godhaniitoo Itiyoo Teleekoom dhuunfachuu dandeenyan icittii mootummaatis icittii lammii biyya keenyatis keessa seenaniitoo fudhachuus hin danda'u. Kanaan immoo miidhaa garaagaraa biyyattii irratti akka qaqqabu gochuus hin danda'u waan ta'eef balaan inni qaqqabsiisuu danda'u baay'ee ulfaataa ta'aa jechuudha. Hayyee tolee dhumarratti mee amma insaanii akka dhaabbataatti haleellaawwan akka kanaa qolachuudhaaf gahumsi inni qabu maa inni sadarkaa akkamiirra jira qophaa'inni jiru maal fakkaata?
Fudhatiinsan ergama kanatu kennamee fi akka hundaa'u godhame yeroo hunda tooftaa tokkoonii miti kan deemu waggaammin akkana tooftaa jijjiirrachaati kan deemu kanarraa barachaa even dhaaba of guddisaa biyya keenyas haleellaa akkasiitirraa dhorkuudhaaf qophii ta'e waan ta'eef sadarkaa gaariirra jira. Sadarkaa gaariirra waan jiruuf rakkinni kun odoo balaa hamaa biyyattii irratti hin qaqqabsiisin akka fashalaa'u kan godhame jechuudha. Sirbi mee cimcim goone jedhu irra deebiidhaan tibban hojjetamee qalbii namoota hedduu hawwateera. Namoota hedduutu ittiin shubbisaa jira. Yaadni sirba kana irra deebiin hojjechuu akkamiin dhufe? Weellisaa Hisqiyaas Mazammir gaafanneerra. Sirba kana ijoollee namoota lamatu jira. Sirba hojjechuudhaaf walitti dhufne waa'uma sirba sanii haasa'uudhaaf wal geenye sirba tokko osoo waliin hojjetan yaada jedhu irraan kaase. Achiin booda ilfiyyee waan hin jaaladhuuf isinis haadha ishee waan taate sagayinsi xiqqoo wal fakkaata jettee ilfiyyee wajjin maaliif sirba ilfiyyee fi abbituun duraan hojjetan tokko hojjennee gaafa jedhee yaada kaasu yaada kiyyachuma fudhatan. Warri vision entertainment jechuudha. Achiin dafneetuma gara studio dhufne jechuudha. Achiin booda sirbi erga hojjetameen booda kilipiin erga hojjetameen booda sarpiraayis gochuudhaaf ture ilfiyyee sarpiraayis gochuudhaaf akka yaadannootti isaaniif akka ta'uuf jechuudha. Sagaleedhaan irra buuftaafi? Koyyaa shungee mee cimcim goona koyyaa shungee mee cimcim goona yaa wayyaa koo fooyyee yaa wayyaa keental yasa hittiin tattaraare. Yaa garaa koo fooyyee yaa garaa keental yasa giddiin gargar baasee. Egaa daangaan hin jirtu? Anuu sirkaan fuudhan ture. Bakka ishee sagalee kanatu harka furdata beektaa. Mee cimcim goona yaa wayyaa koo fooyyee yaa wayyaa keental yasa hittiin tattaraare. Yaa garaa koo fooyyee yaa garaa keental yasa giddiin gargar baasee. Na yaasa jaaboota keemii. Sirba kanaanis guyyoota 10 keessatti namoota 200,000 fi 19,000 ol taantu ilaalee YouTube irratti jechuu koote. Deebiin mee hawaasa keessaa argattan maal fakkaata? Baay'ee bareedaadha beektee amma jechuun waan hin eegne kan yaadni kenna feedback uummanni kennaa jiru. Sirbi asiin durallee sirba nama keessa ture waan ta'eef baay'ee jaallatameera. Itti gammannee jira. Mooraalii guddaa nu ta'ee beektee. Dhaggeeffatoota keenya sirba bareedaa kana viidiyoo isaa haala qalbii namaa hawwatuun kan tolche daayireektara reefu gara hojii aartiitti seene garuu immoo hojiiwwan muraasa hojjeteen beekamtii horotaa jiru Leencoo Fikiruuti. Waa'ee hojiiwwan isaa ammaan duraa fi karoora isaa fuulduraa kana nuun jedheera. Leencoo Fikiruun jedhama. Muuziqaa afaan Oromoo daayireekt gochuudhaan ammas dhiyoo warra aartii Oromootti makame keessaa isa tokkodha. Akka caaluusaa akkatti walloon weellisaan sun weellisuu akkanatti yaa'aansaa qixa galee dhufedha. Isatti aansee malteen ittiin walaloo sana yeedaleessuudha. Sadaffaarratti sagaleen ittiin walaloo fi walaloo sana gurra uummataa biraan ga'u yeroo dhaggeeffadhu sana miiranii naa kennu sun immoo viidiyoolee sana akkan hojjedhuuf na kakaasaa jechuudha. Viidiyooleen hojjedhu keessatti stoorii boordiitu qophaa'a. Sana booda stoorii boordii sanadha kanan fudhadhee bahu. Kanaaf wanta akka tasaa uumamu hin jiru hunduma isaa barreeffamee wanti barreeffamaan jiru sanatu gara viidiyootti hiikama waan ta'eef hojii keessatti ammoo waan akka tasaa viidiyoo an hojjedhu irratti gasheen beeku. Muuziqaa viidiyoo afaan Oromoo irratti hojii hojjedhu jechuu barbaada. Yeroo muraasa booda garuu gara fiilmii afaan Oromootti ce'uun barbaada. Ergan fiilmii afaan Oromoo irratti waan muraasa hojjedhee booda immoo akaadaamii yookaan immoo iskuulii mataa koo banadhee ijoolleen Oromoo bakka itti fiilmii fi tiyaatira bakka tokkotti barachuu danda'an achirratti namoonni muuxannoo barnootaan deeggaraman aartii kana keessatti akka makamaniif gahee koo taphachuu gara fuulduraatti nan yaada. Sagantaa irraa kanumaan guulamnee jirra. Sirbuma kanattan isin dhiisaa iddoo nagaa bulama. Mee cimcim goona koyyaa shungee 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 mee cimcim goona.